Anis akkan si jaalladhuu fi akkan si hawwu sitti himachuu waanan sodaadhuuf osoon si hordofuu muka silkiif dhagaatti dhaame lafatti hin dirama. Achis ciisee sin hawwa. Kufeera jettee sammuu koo keessaa hin baatu. Kufeera jettee sammuu koo keessaa hin baatu. Mana nyaatatti sin hawwa. Yeroos daddafin si alanfadha. Garaa koo na quqquxa. Gaafati garaa koo na quqquxu callin jedha. Sababni isaa sin hawwa. Si hawwuu koo irraan kan ka'e Maayikii fayyadami. Si hawwuu koo irraan kan ka'e osoon saree keessan ta'ee jedhee hawweera. Sila balbala keessan dura dhaabbadhee haw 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 jedheen dutaa. Achis deebisee osoon kee adurree keessan ta'e immoo silaa boraatii kee boraafadhee guntuta keetti hirkadhee bobaa kee jala ciisa jedha. Waanuma si jaalladhuuf hantuuta mana keessanii ta'uu hawweera. Silaa baaxii mana keessanii irra taa'ee guyyaa guyyaa si ilaaleen si quufa. Achis yeroo si raftu suuta jedhee dhufee si dhungadhee yookaan immoo si cuffadhee dharraa kiyya ba'a. Hin jedheen. Garuu erga ta'uun koo hin hafne akka sirriitti si quufutti maal ta'a osoon saamunaati ittiin qaama kee dhiqattu ta'e. Silaa qaama kee keessaa lafan hin geenye hin jiru, bakka hundaa waliin ga'a. Rifeensa mataa keessicha luuccaa sanarra oliif gadi marmaaree achis mucucaadhee adda keerra gangaladhee maddii kee dhudhungadhee hidhii kee hodhee maaluma ta'a osoon saamunaa kee ta'ee. Silaa morma kee jala naannee bobaa kee jala hulluuqee laphee keerra qubadhee guntuta keessa akka gaara Kilimanjaaroo dhaabbatu sanatti rarra'ee maal ta'a sun saamunaa kee ta'e. Silaa dugda keerra gangaladhee garaa keetti deebi'ee handhuura kee qarqara burraaqee oliif gadi fiigee achis garaa keerra gadi mucucaadhee irraan gadee sarbaa kee lamaan gidduu daawwadhee maal ta'a osoo saamunaa kee ta'ee kan jedhudha itti naaf himi. Kabajamtoota daawwattoota keenya, keessummaan keenya egaa xalayaasaa qaamaan bitee qabateeti kan inni istuudiyootti dhufee. SMS-dhaan nu erguu hin dandeenye. Jaalallee isaa wajjinis baay'ee walirraa fagoo jiru natti fakkaata. Hin hawwa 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 hawwiidhaan fixe. Kanaafiyyuu gara dhumaatti sirba hawwaan hawwa jedhu affeeruunii barbaadneerra. Affeeramaa, galatoomaa. Haftee fi sabboontonni kana caalaa naa galateeffadhaane. Tole, sagantaa keenya gara xumuraatti fidaa jirra. Garuu garaa na nyaate. Kitaaba kana maaliifan fudhadhee galaa jedheen mallattoon isaa irratti mallattaa'ee jira. Kitaaba kana Asaantiin eessa jirti? Asaantii. Asaantiin garam jirti? Asaantiin kitaabotas qabattee jirti, akkasumas waraqaa fi kobbees qabattee jirti. Waan tokko goona walii wajjiniin. Dooktar Naafiyaadiin dirqama deeggaruu qabna. Kitaabni kunis immoo gurguramuu qaba. Kanaafuu mee qarshii 5,000 kitaaba kana namoonni bitattan. Kallattii maaliin itti seene? Qarshii 5,000 kitaaba kana warri bitattan, Asaanti gara duubaan dhaabbatiin ka gara gidduutti naa kottu. Qarshii 5,000 namootni kitaaba kana bitattan, qarshii kan 5,000 nan bitadha warri jettan, mee dafaa kaa'ee carraa keessan kanatti fayyadamaa. 5,000.